Anarraa baradhaa dogongora guddaa hojjedhee maatii kootiin hunda nabe. Maatiin koo waan na miidhan tokkollee hin qabu. Garuu ani immoo maatii koo nan salphise. Biyyoota Arabaa keessatti dalagadhee maatiin koo waan gaarii naa hojjetanii ani garuu maatii koo nan xiqqeesse jettee obboleettiin keessan. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kooti. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa obboleettiin keenya anarraa baradhaa hin dogongorinaa. Maatii keessanis biyya Arabaa teessanii hin mufachiisinaa. Gaafa maatii keessan dhabdan bakka dhaqxan dhabdu. Nama tokko jaaladhe jettanii isa duuka yoo deemtan maatii keessan garuu jidduutti dhabuu dandeessu. Gaafa maatii keessan dhabdan iddoo buutanii fi iddoo lixxan dhabdu. Guyyaa isinitti dukkanaa'ee halkan silaa cillima. Bakka dhaqxan dhabdanii biyya Arabaatittis deebi'uu rakkattanii karaa irratti baatanii kadhattuu taatanii haftu. Shamarran gola madaamii kanarraa of baraaraa anarraa baradhaa. Akkas jedhee jalqaba seenaan kan koo jette obboleettiin keenya. Egaa viidiyoo kana obsaan dhaggeeffadhaa. Ani ergan biyyaa ba'ee biyyoota Arabaa keessaa waggoota 12 kan ture jetti. Waggoota 12 kana keessatti garuu ani gaafan biyyaa ba'u abbaa manaa yookaan jaalallee jedhan hin qabu. Ergan biyyaa ba'ee nama tokkos waan hin beekneef maallaqan hojjetadhus akkaawuntii baafadhee yookaan banadhee waan biyyaa hin baaneef maatii kan koo qofarrattan ergachaa ture. Maatiin kiyyas akkuma irratti erguun ani mooyyuu maallaqa kana naa godhaa san naa godhaa jedhee guyyaa tokkicha maatii kan kootti dubbadhee hin beeku. Waan barbaadan haa godhan jedheen cal jedheetuman irratti ergaa. Garuu abbaan koo maal jedha seetan? Dhalli koo narraa fagaattee biyya ormaa jiraatti. Dhaloota hunda qabu keessaa ishiin adda qofaa jiraatti. Haalli ishiin keessa jirtu nuti ijaan argaa hin jirru. Waaqa qofatu ishee argaa jira. Waaqaa gaditti garuu wantoonni isheen hojjetattee gara keenya ergattu kun takkaa baduu hin qabu. Waan gaarii godheen dhala koo gammachiisuu qaba jedhee abbaan koo galgalaa ganama naaf yaada. Ani garuu immoo waa tokko hin dubbadhu. Baatiidhaan maallaqan argadhu maatii kootirrattan erga. Abbaan koo akkas naa godhe. Lafa naa bite. Lafa yeroo naa bitu kana anatti hin himne. Lafa naa bitee magaalaa naannoo keenya jirtu magaalaan xiqqaas hin jedhamtu guddaas hin jedhamtu baay'ee magaalaa bareedduudha. Achumatti lafa naa bite. Lafa naa bituu kanas natti hin himne. Manootas irratti naaf ijaare. Mana erga ijaaree xumuree ka'een boodatti manoota sannaa kireesse. Erga manni xumuramee suuraa manaa kaasee kinoo dadhabbii kee asiin sii ga'inaan jedhe. Dhugumatti baay'een gammade baay'ees natti tole. Abbaa akkanaa maatii akkanaan qabaa edaa jedhee gammachuu irraa kan ka'e biyya galuu kiyyaayyuu nan dhiise. Maaliif jennaan ergan biyyaa ba'ee nan dalagadhaa maatii kootis nan gammachiisa ofis nan gammachiisa jedhee tanan hamilee fi mooraalii ittiin hojjedhu godhadheen biyyoota Arabaa kanatti itti fufee hojjedhe. Hanga jalqabaa hanga xumuraa kanan hojjedhee naannoo waggaa 6 hojjedhee mana naa ijaaranii naa xumuranii maatiin koo. Ammas immoo isaanumarratti ergadha. Ani kana naa godhaa jedhee guyyaa tokkichas yaadee hin beeku. Haa ta'utii garuu na'anis guddachaan adeeme. Akka duraanii miti. Miidiyaa garagaraan fayyadamuu eegale. Bilbilallee akka barbaadetti fayyadamuu eegale. Akka duraan naan lolanii miti. Faamiliin ani bira hojjedhu. Amma isheen teenyaa fayyadamuu qabdi jedhanii waa hundumaa naaf eeyyaman. Anis kana kan argadhee waa hundumaayyuu fayyadamuu eegale. Erga kana ta'een booddee garuu haa ta'utii abbaan kiyyaa irratti maallaqa koo ergachaa akkuma jiruun feesbuukidhaan gurbaa tokkoon ol bare. Gurbaan kun baay'ee nattaasa'a. Haasaa addaan nattaasa'a. Anis nama kanatti dhiyaachaa hangan deemu. Karaa iimootiin sa'a 24 guutuu natti haasa'a. Haa ta'u maallaqa kiyya kana gaara tokko hin ergine. Abbuma kiyya irrattan ergaa jira ammas. Abbaan kiyya baay'ee nama garraamidha. Akkas jedhee himuu hin danda'u. Ammas deebi'ee haga waggaa 8 irratti kan ergeen. Ammas maal naa godhe baabura bitee baaburaa naaf hojjechiise yookaan immoo baabura naaf bite. Baabura kana nama takka ittiin qaxarre
ofiisaatii achuma keessaa hojjechuu eegale. Haa ta'an immoo mucaan kun baay'ee keessa koo seene qalbii koo hunda naguure. Amma waggaa 9 kan hojjedhe maatii kiyya irratti kan ergee waggaa 9 booda garuu mucaan itti haasa'uu eegale kanattan erguu jalqabe. Waggaa 10 fi waggaa 11 gurbicha kanarrattan ergaa ture. Abbaan koo maallaqa icha gochaa jirta jedhee yeroo na gaafatu asumattan harkatti qabachaa jira jedheen abbaa koo sobaa ba'e. Haa ta'utii garuu gaafa kaan waggaa 12 gaafan xumuru maallaqa waggaa tokko obbirumatti qabadheen waan na barbaachisu hundumaa bitadhe. Warqii haadha kootiifis obbolaa kootiifis hunda isaaniitiifuu waan barbaachisu guutumaan guututtan maallaqa waggaa tokkootiin wantan fuudhee gala jedhe guutumaan guututtan ittiin bite. Dhugaan siniin jedhaa wanni xixiqqaa hin binne. Bilbila bichaa gara bilbila 10 oliitan bite. Obbolaa baay'een qaba waan ta'eef. Egaa gaafan biyya galummoo akkanan godhe. Mucaa isa imoon natti haasa'u kana isatu booletti natu si eegaa natu si fuudhanaan jedhe. Ani mucaa kun waan na tuqeen tokkollee hin beeku. Ishiin jedheen. Galmaata kootis maatitti osoo hin himiin mucaa feesbuukiidhaan baree kanatti himee isatu booletti na eege. Erga booletti na eegeen booddee innis dhufee booletti na simatee isa wajjin bashannannee uteela qabannee uteela bulle. Erga uteela bulleen booda ganama yeroon irribaa ka'u garuu namni booleedhaan na simate jaalallee kooti jedhee amanee isatti himee biyya Arabaatii galee na cinaa hin jiru. Shintibeetii dhaqe jedheen ush jedhee anis immoo alguma kiyyarra ciise. Abbaa kooti bilbila kashaafan bite. Inni garuu na cinaa jira ture. Kafanan jijjiirradha jedhee yeroon ka'ee shaanxaa laalu. Shaanxaa miti wanni takkallee naaf hin hafne. Waan sin garramu keessaa wantootan biyya Arabaatii fuudhee gale keessaa bilbila kashaafii takkittii qofatu na harkatti hafe. Kuuwwan garuu illimcidhee bade. Egaa kun seenaa dhugaatti. Anarratti raawwatame jetti obboleettiin keessan. Maqaa ishee ibsachuu kan hin barbaanne yoo taatu badiin akkanaa kun miidhaa akka qabu obboloota kootiif naaf qoodi waan naan jetteefan viidiyoo kana simbiraan gahaa jira. Keessattuu ijoolleen amma fireeshii biyyarraa baatanii dhuftanii namoota hedduudhaan onlaayiniidhaan ol bartanii wajjin haasa'aa jirtan. Adaraa keessan ammuma kana deebi'uu qabdu. Ammuma kana dogongoroota akkanaa wanjaloota akkanaa kana hojjechuu hin qabdan. Kan badeera. Obboleettiin keenya haala kanaan salphattee gara maatii isheetti galte. Haa ta'uti immoo maatii isheetiin tasa madaamii tikkeetti naa murtee humaata akkasiidhaan olloleen gale jettee maatii isheetti dabalamuu dandeesseerti. Egaa hanga hojjette maatii isheetitti waan ergattee fi harka qullaatti nafne abbaa garraamii waan qabduuf. Garuu ijoollee keenya baay'een akkana taatanii harka qullaatti hafaa jirtu. Ani kan gaafii natti ta'u maatiin keessan biyyoota Arabaa isin erganii nama biraatiin garuu kottaa na fuudhaa gaafa jettanii maaltu akka namatti dhagamu hin beektu laata. Wantoonni kunniin dogongora. Warroonni waan akkanaa hojjettanii sinitti haafuu dhiisaa. Siruma onlaayiniidhaan dhiira tokko wal bartanii jaalala jettanii hariiroo jaalalaa waliin hin eegalina. Jaalalli onlaayiniidhaan eegalee onlaayiniin dhumata. Jaalalli kan onlaayiniidhaan haasa'an osoo hin taane jaalalli kan onneedhaan haasa'anidha. Kanaaf namoonni beekne tokko suuraa isaanii isaa argitanii hin bareeda jettanii hin maraatina. Maatii keessanillee hin salphisina siniin jechuun affeerraa hooti. Egaa seenaa kanarraa waa baay'ee barattu jedhee tanan sinii qoode. Waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatooma. Mana kana garuu laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa siniin jenna turtii gaarii.